Mube amaanaa kee ilmoo keetiin si qabe. Sagalee manaa ta'e waan hundaa dhiisii, wallaahi ni rakkadhe. Osoo ati haalaan keessa jiru beekte, rakkoo nama hundaa dhiistee rakkoo kiyya dubbatte jiru. Bakka akkuma tokko taate kadu'ee qabrii ciisaa jiru wayya. Ani hin nyaadhu beekaa, dhugu beekaa, amma waan nyaanne garaa duwwaan jira. Yoo nyaadhe guyyaatti yeroo takka nyaadha. Bishaan kubbaayyaa takka dhuga jechuudha. Ilmaan mootummaa rabbummaan olii gadi na oofaa jira. Maatiin kiyyallee sababaa kiyyaa dhiphatanii suuraa abbaa kiyyaa ilaaluu dandeessan. Marraa meeqa abbaan kiyya suuraa Kiraa manaa qabdi. Haala jiruu Kaayiroo namni hin beekne hin jiru. Kanaaf wanni isaaniif fayyadu sponsor gootanii fi qofa biyya kana keessaa baasuun. Wallaahi maal akka dubbadhu, maal akka dhiisullee wallaalee kanuma natti fakkaata. Yaanni yoo xiqqaate sa'a 5f asirra teennee haasa'utti jirra. Namni nu dhageenye hin jirtan jedhee hin yaadu. Garuu ammoo warri na galchi jedhaa jirtanii guest banee hin jiru, anini live mataa mataa kennaa banannee keessa jirra. Maal akka dubbadhu, maal akka dhiisullee hin beeku wallaahi. Rabbummaan bichaan isin bira haa dhaabatu. Nan jira wallaahi. Namni keenya wanni dubbatu namaa fi nama walitti buusu malee waan biraan beeku. Dubbii reefu amma kaasanii Mubaarakii bilbilchiisanii dubbatan. Akka Aadatu isii gaafate kaase malee. Namuma as keessa jiru. Amaaniin gaafadhu, ogeettii koo, amaaniin gaafadhu. Siifan maqaa kiyya hin dubbattu, rabbal kaaba kana jedhe. Amaaniin gaafadhu, kanas nama naa bilbile sanaan siifan maqaa koo hin dubbattu jedhe. Natu gaafate. Ani yoo si komadhe rakkoo hin qabu. Ani yoo si komadhe malee ati sagalee naa ta'uu dandeessu. Kanaafuu ati yoo har'a dhuftee sagalee naa taate, namni mucayyoo kun kalee gargaaramaa turteemi kijibaan maallaqa torachaa jirtan isiniin jechuu danda'a. Nin beeka. Ani yoo si komadheefillee waan si komadheef nin beeka. Yoo silkii na jalaa kaasuu diddellee anniin taradha. Yoo abbaa feete mufattee, yoo abbaa feetetti qiimii qabaattee, waan feete taate, anatti akka ati garaa hin jabaanne nin beeka. Suuraa kiyyallee si erge ilaalte si galee. Garuu ammoo kan hin beeku ammallee jedhee jira. Waan inni calliseef isaaf rabbi beeka jedhe malee Mubaarak nan gargaarre akkas naan taane hin jenne si galee. Na amma walumaa galatti wanti hin jechuu barbaadu, mube amaanaa kee ilmoo keetiin si qabe. Sagalee manaa ta'e waan hundaa dhiisii, wallaahi ni rakkadhe. Osoo ati haalaan keessa jiru beekte, rakkoo nama hundaa dhiistee rakkoo kiyya dubbatte jiru. Bakka akkuma tokko taate kadu'ee qabrii ciisaa jiru wayya. Ani hin nyaadhu beekaa, dhugu beekaa, amma waan nyaanne garaa duwwaan jira. Yoo nyaadhe guyyaatti yeroo takka nyaadha. Bishaan kubbaayyaa takka dhuga jechuudha. Ilmaan mootummaa naatiif rabbummaan olii gadi na oofaa jira. Maatiin kiyyallee sababaa kiyyaa dhiphatanii suuraa abbaa kiyyaa ilaaluu dandeessan. Marraa meeqa abbaan kiyya suuraa soon ta'e. Haalli nutuu keessa jiru maatiin kootu sababaa kiyya haala ulfaataa. Isin galee immoo afur namni tokko olii gadi kophaa kiyyaa beeku. Mucaa tokkotu jira, mucaa firaa maatii saayiba isaati. Isa qofa kan deema si galee niin nadhabe, bakka ammoo afaan ittiin dubbatu dhabe. Humna kiyyaa ol ta'ee jennaan ilmee kiyya kan akkas qabee jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama harka fuune. Jira jirtu, nagaa fayyaa keessanii baga jiraattanii. Akkasuma obboleettiin teenya tuni dhugaa dubbachuudhaa fi nama yeroo hedduu biyya Ijipti akkasuma Kaayiroo san keessatti hedduu dararamaa ture. Haadha ijoollee shaniiti jechuudha. Ni beektanii, hundi keessanuu ni beektan jedheetti ni yaada siifudha. Akkasii dhugaa waan dandeettaniin qarqaaraa, yoo waan biraa dhabdan viidiyoo isii kana share godhaa fi dhugaa na boochifte dhugaa dubbachuudhaa fi viidiyoo kana amma waraabee achi dura mootuu dhaggeeffataatumaan ture, na boochifte dhugaa dubbachuudhaa fi. Wallaahi Oromoon keenya bakka kanaa kanatti gara walitti jabaatuun hin barbaachisu. Waan dandeenyurra, waan dandeettanirra, yoo waan biraa dhabdan viidiyoo share godhaa fi isiniin jechuun barbaada. Feetu anaan wallabbii qabaadhu, feetu amaanii olii wallabbii qabaadhu. Sun dhimma dhuunfaa kennan jechuu kiyya isiniin jedha. Garuu ilmaan kun garaa isaanii, wallahi rakkoon irraa mootu ani isiniif boo'ee sagalee nu ta'uu hin dandeenye. Biyya biraa jirullee rakkoo nu kamuunuu biyya baqaa keessa jiru. Mana keessanitti anqwaaqwaa isiniif dhufa jechuudha. Ani isin jaaladha, isin kabaja. Nin beeka akka kaleellee na cinaa dhaabbachaa jirtan hundi keessanuu, garuu har'a ammoo humna kiyyaa ol waan ta'eef, please Oromoon ibsaa dhaabbadhaati biyya kanaa na baasaa, niin. Ilmaan kun harka kufuu amma irribuu na dide, boo'ee boo'ee imimmaan ijji kiyya kun akka barbareen bakka humna waan ta'eef bakka akkuma wayii taatee dadhabdan. Oromoo meeqatu jira sin sagalee nu taatanii biyya kanaa nu baasu gonkumaa faayidaan warra community biyyuu miti, maallaqa keessanii nu namni 10, namni 20tu nu baasuu hin danda'a jechuudha. Oromoo biliyeena meeqaa miti, abbaan qabeenyaa nu beeka, isaan biratti kenna. Raayyaa abbaa macaafa itti naayyaa isaanii na hojjetan. Maali wanni kenna kun wali qabamuu hin qabu. Ani intala Oromooti, intala Musliimaati. Abbaan warraa kiyyallee akkas. Yoo wanti biraa fi akka gandummaatti illee haa ta'u, ijoollee sikkoo mandoo sagalee ta'a keessa. Iddoo kanaallee warri ganda kiyyaa sagalee naaf haa ta'u, isaallee warri ganda isaa sagalee ta'aaf yoo wanni biraa hafe jechuu kiyya isinii galee. Yoo har'a ilmaan ilmoo afurirra yoo nuti kufnu maal isiniif fakkaatame hayyee? Niin nadhabe, bakka huyna kiyyaa ol ta'e, riba rafaa hin jiru. Nyaadhee garaa buufadhu amma harkatu akkasin na hollate jechuudha. Wallaahi rabbii na uume kakadhe, an nama kiiloo 35. Inni kiiloo na walqixxaachuu baate jechuudha. Akkasi mubee Siifu kiyya. kiyya, siifu gaha gaha jedhe. Amma namni baay'een dhagee jira, mubaarakillee dhagee jira, illee dubbatee jira. Namni si beeknee fi haala keessa jirtu hin beekne hin jiru. Oromoo ta'ee namni siif hin quuqamnellee namooma qaba jedhee yaadu akka kiyyaatti. Namni nama ta'e kamuu siifuu ilaalaa namni hin quuqamneef ittiin dhaga'amu. Wallaahi jiraachuu illee hin qabu. Gara biraatiin osoo isiin waan bira dubbatte mootii sana isii gorsuu fi qajeelchuu caala malee namaa fi nama waliin buusuu illee waan barbaachisaa miti. Yaa jamaa ilmaan arguu jirtan waan dandeettaniin gargaara. Warri mubaarakiin jala jirtanillee, warri haadha faatee jala jirtanillee, waan dandeettan share godhaa fi wantan akka sponsor bitamuuf godhaa fi osoo gorsi taate yookaan immoo obboleettii taate akka ittiin jaalatu namni qabu. Namni jaalateetiin ka deebi'ee nama dura taa'ee boo'ee nama kadhatu. Ni beektan isin marti ija namaa dura dhaabbatanii boo'uu fi kadhachuun hagam akka ulfaatu. Waan humnaa olii waan ta'eef dhuftee asirra baatee nama gaafattee isin bootte malee itti tolee yookaan immoo haa qabaattee raafeetii miti. Kanaaf akka nama maatitti wal yaada. Mubaarak, wanti jettu yoo jiraate jedhiitii irraa haa baanu bakka. Ani gara kooti wantan jedhu, ishiinuu ofirraa dubbatte, rakkoo galtama baasaa deebi'ee immoo namni gaafa sabaree dadhabe waama jiru dubbata, waan jiru dhugaa jiru dubbata. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf uummata keenya ana jalatti argamtanu rakkoo fi jaalanna kee arge. Ani rakkoon argamte jedhee Oromoodhaan hin fiigu. Otoon rakkoo natti himamu hunda fudhee isinitti dhufe haga isin mufattan hin beeka. Rakkoo jabaattitu isinitti dhufti. Rakkoonsi rakkoo yeroo ammaa miidiyaa irratti dubbatamu kamiin caalayyuu rakkoo gaggabsaa fi ani na dhiba, garuu baay'ee na dhiba. Kanaaf uummata keenya yoo rabbi jedhe ilaallee irratti dubbannaa. Ammas beellama qofa nu jalaa ta'a malee rabbitu beeka. Wal komachuurra haa eegallu, eegallee wal eegalchiifnu gargaaree. Mubee kiyya, dhiifama. Amaan eenyu hayyee nan dhufa. Kanaaf gargaarsa sii beellamatti qabannee ammas sagantaa qabuun dirqama qala. Ji'as ta'e ta'e sagantaa wanni ta'u hin jiru. Sagantaa isa tapha beellamaatti ilaa guyyuma tapha beellamasii mo'attus mo'atamtus gargaarsi illee haa taasifamuufin yaada kooti. Guyyuma tapha beellamasii irratti an kanan jedha, gastii isiirra deemnaa, achirratti marii goona, ummanni haa hirmaatu. Cufannee adeemnu hundi keenya iyyuu ammala. Yes, Cufannee isii bira dhaqna. Erga Mubee, wanni asiin jechuu barbaadu, Mubaarak. Gastiirra dhufaa siifan, gastiirra wayya, namni gidduu keenya galu qofti waan goonu. Yallaa, cufadhaa dhaqaa. Gastiin banaayyee. Laa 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 laa, cufnee yoo jenne malee gastiin bantu, cufnee na jenne. Kana waan si Let's go. jedhu yoo keessa caalaa waan si dhukkubu, sibiilli si keessa jirullee waan si dhukkubu yoo taate, boqottee kaateellee yoo banteetiin jette, akkasitti ilaali, lakki homaa rakkoon qabullee yoo jettee gastii bante rakkoon qabu, garuu ati fayyaa kan kee ilaali. Namni bakka bakka qabata, ammumaan bana, dhiifamaati nyaadhu.